Ni jirtii jee gaafate abbaa gadaan na bira jira gaammayii. Nama lamaa walqixa ta'e gadaa jijjiiruuf walqixa hogguu ta'anii barnoonni isaanii qormaata kenneef. Isin lachuu na dhaggeeffadhaa jeen. Hayyee dubartiin fokkattuun jirtii jeen. Cal waliin jee. Kaan quba qalleessi tokko ani hin dhageenye jeen dubartiin fokkattuun hin jirtu. Ta hayyuu biraa deemtee gowwaa heerumtu yoo taate malee sanuu nagarre jee an takkaa rabbi nan garsiifne. Ta goota biraa deemtee luuyna heerumtu yoo taate malee an takkaa sanillee rabbi nan garsiifne jee. Ta arjaa biraa deemtee deeyna heerumtu yoo taate malee an takkaa nagarre jee. Amma miciyyoo tana biraan taa'ee hogguu dirre dhawaa ol baanee Dhaggaggoo tana teenyu kuukii biteetiin kenneef. Kuukuma tana isiin narraa fudhachuun an nama nuural eeyniin samii tanaa gabbuute na fakkaate laal qaamni kiyya kun jiw gim dish wa jechuu eegale amma way balaa dabbuuteen jee. Amma hogguu hirna geenyu faxara wajjiin nyaanne ammas faxara biteefi. Amma gammachuun addaa na dhaga'amu waal. Mataa haraa hogguu dheynu laaqana nyaanne. Hadaamaa hogguu dheynu isiin warri isaanii Hadaamaa bu'uuf deemti. Bu'ii naan jette. Ani obboleettii tiyya Finfinnettin deema bar Hadaamatti hin deemu jennaan haadha abbaa kiyyaaniin wal si garsiisa yoo bu'uu baatte sittiin iyyaa naan jette. Hayatiin wajji gabbu egaa akkam miilli kun wal dha'u gartee akkanatti miilli kiyya kun akkanatti wal dha'u. Hayatiin jala gabba'e. Hogguun mana isaanii dhaqu haadha abbaan mana hin jiran. Mana tokko keessa immoo siree lamaa jira. Takka ifii afattee takka naa afte. Hirriiba maaltu na qaba? Gammana ja. Gammas ja. Aboo balaan feete haa buutu jeetiin siree irraa suuta gad deemee dhufee mallaa isii ta buskuta yaman abu wallad fakkaattu tana laale akka daawwitiittiin keessatti if arge. Anis bareedaadha waa isii qofaa miti. Aboo wannummaan buute haa buutu jeetiin gad bu'ee niin dhungadha jee itti gad je'e haganumatti abbaan sayilii dhufee kayi wardiyaa qabii naan jee wannin isinii himu tun manaamaan isiniin jaa. Tole Kadiir Sayidiin dhufuu deema Kadiir. Geerarsa isaatii fi ABO achiin jaa. ABOn guca qabsoo Oromooti. ABO guca qabsii abdii Oromootaa, dammaqsaaf ijaaraa caayaa Oromootaa nu hiriirsiif si eeggatan, nu qabseessiif si gaafatan, ummanni kee si jaalata. Waan Kadiir gaa maal waan jiru afaan kaayaa miti. Anuu isa duubaaniin hiriira seenaa. Kadiir Saidii fi isinii wajjin wal quunnama gaariin isin jashanyiti. Geerari geerari jettu kameen maqoo jarra. Mucaan koo saddeen qabu seenaa gootummaa addaara. Hawwiin koo immoo guddaadha tattaaffiin koo fuuldura. Gootota hangafa naan dura gochaan lafa faanarra. Bagaan qaba geeyraruus heera kamtu na dhoyra. Dhiigaa kan koonna dhiigaa lafee tootiin na lafa. Foon isaanii na ragaa hawwiin koo qaata sokkee irraa hafuun naaf hafa. Geeyraree baalli kaayyadhuus xiqqolleettiin saalfadhu. Abaabootu na goota abboo kiyyaa durgata. Bika isaanii nan qadhu. Faraqaatu falmataa. Yaani madda gootummaa abaabuurraa naas burqa. Abaaboowwan kan koo abboolee gootota habalee hamooqa. Guyyaa kan koonee hamuu xureessuu isaan maqa. Naa lubbuuf miilaan deemu. Watti lakkisu quuqaa. Onnee isaaniitiin daalee caayaa isaaniitiin oole. Faraqaa toonfa fe'isu eeboof waan taa'aa boole. Qaqaa keessa si darbee balbalaan sitti timaa. Yaa qawwee kiyya qawwee tolcha faarisa nama. Kokombolchee achisee gungumee baasaa guma. Luyni maaliif si hora dandeesseeti si dhima. Qaqaa keessa si darbee balballaan sitti timaa.